actually amma onna kasina mudanne wallahi rajul enna mucaa tokko beektaa finfinneedha mucaa ijoollee jimmaati beektaa enna ijoollee jimmaati yeroo sana keessaan Addis Ababaan jira naa dawwalee beektaa lakkoofsa koo bakka nabati beeku naa dawwalee kottu wal argina minaa naan jedhe beektaa okay rakkoon qabuleetu an jalaa callise turee guyyaa lama boodas naa dawwalee kun akkasi maqaan koo akkasi wal argina minaa naan jedhe tolee rakkoon qabu jedheeni bakka naa dawwalee dhiisuu didee naani bakka nama kana sagalee isaa yeroo laalu sagalee ijoollee jimmaa qaba bakka waan hunda wajjin hojjennu jira kottu waan hedduudha waan nuti wajjin hojjennu naan jedhe rakkoon qabu jedhee san bakka deemuudhaaf karaa bu'e yeroon deemuudha makiinaa keessa jira taaksii keessa jira jechuudha bakka sanaa ballameera yeroon dhaquudha karaa bu'u achi booda zimmi jedhee Facebook nama sanaa jala seene beektaa adduman deemu Facebook nama sanaa jalan seene suma laalu suuraan isaa kun suuraa bakka nama biraati suuraa fakkeenyaaf yeroo sana biyyiidhaaf wanniidha walitti qeeqama suuraan suni suuraa hedduu suuraa jaalmarroo kana suuraa jawwaar kana waan hunda kana jala guute beektaa ati already qaxaroo sana deemaat aan qaxaroo channa qaara lamoosuma walaadhu ammasi viidiyoo kan inni irratti hojjete wayin arge gaafa rabbisi Rabbi gaaf tokko walitti nu fida kan inni jedhee waa hunda yaasoo wayii bakka hedduu tokko argee ahaa jedhee tan achumaan bakka achumatti taaskii sana dhaabsifadhee taaskii sanarraa achumatti bu'eenan ofirra deebi'ee jedhu naa dawwalee eessa geessetti jennaan kunoo bakka akkasiin jira achitti kottu achirraan deemna achitti dhufte na fuutan jennaan rakkoon qabu jedhee dhufe yeroo dhufe achi halkanii naannoo sa'aatii lama ga'eera sa'aatii lamatti dhufe achi ga'e kunoo daqiiqaa tokkitti na eege jedhe innuma ture utuu jedhu halkan sa'aatii ja'a achi bakka sana ga'e. Maal kunoo dhaabadheen seegaara miti naan abbaa koosatti martee fidde gabaariif bartee didde yoo barbaadde achuma buli yookiin yoo barbaadde immoo galiin jedheen. Galaafattee walitti gadheen bar. Rabbi garuu walitti nu fida naan jedhe rabbi gaaf tokko garuu walitti nu fiduu danda'a. Thank you. Minaamin naan jedhe beektaa innaa kanaafuu innaan miidhaan ni qabu jechuun gaafa sana osoo ni dhaqe jechuun ani yookiin qaxaroo kanaan yookiin baallama kana osoo kophaa qabaadhee qophiidhaan naqaan jiru of dingata kiyyan kophaa kiyya deemuutti jira. Wanni irra guddeessa nama amansiise sagalee ijoollee keenyaati. Isumatu sagalee ijoollee keenyaa godhee fakkeesse moo situ yaani sitti fakkaateeti? Jechuun ani sagalee isaarraan beeka malee waan biraa waan irraa beeku hin jiru bakka sagaleen isaa sagalee ijoollee jimmaa taasaa bakka karaa ijoollee akka jara karaa adeedoo kana taasaa haasaan isaa yeroo haasa'u. Ennaa achi booda bakka akkasii jedhee ennaan akkanaadha jedhee achi booda ni nunaa dawwalee kunoo kana maatiif gaafa sana silaa bara waan sii qophaa'ee ture hin beektu jedhee waan naa qophaa'ee ture tokko suuraa natti ergee. Wallaahi maqaa rabbii qophiinaa eegamaa jiru hunda isaa qopheessanii akkaataatti wanni waa hunda suuraa kaasanii narratti erganii yeroo taa'ee tilmaamee ilaalu ahaa siyaasa kana amma fakkeenyaaf siyaasni kun anas fayyadaan jiru. Namnan deeggaru tokkoon immoo yookiin qubanan qabu osuma miidhaan irra ga'ee bakka namni haa dubbatu illee jiru osoo hin du'eefis namni kun nama akkanaa ta'ee haa dubbatu hin jiru. Bakka kan jedhu sinatti dhaga'ame bakka zimbiloodhuma kanaan achiin bakka siyaasa kana keessaas maaliif sababbii kanaadhaan fakkeenyaaf kanan deeggaru keessa kuyyatti beeka waan ta'eef maa inni afaan kootiin waan argina haasofsisee osoo fakkeenyaaf namni tokko nama bira dhaabbatee bakka jedheeti rakkoon qabu waan feete itti seenuu dandeessa jechuudha. Walumaa galatti miidhaas qabami faayidaas qabami ejjaas jechuu barbaade. Itti fayyadamtee tasii yaani miidhaas faayidaas qabeeti.
Anaaf irra guddeessa akka inni anaaf garuu gara caalu faayidaa malee miidhaas amma kanas miti bakka faayidaadha bakka wanni guddaan tokkoffaan faayidaa jechuun ilma namaa ta'uu qabaachuun faayidaadha walitti sii galee. Ilma namaa jechuun waan faayidaa guddaa qabudha jechuudha. Har'a bakka kan nama bira jiru ilma namaati jechuudha. Ilma namaa tokkotti waan fedhe waan tokko yoo bakka rakkinni keellee waan fedhe middaa si beesitti cimee jedhe uummata keetti as baatee akkana itti dubbatta namni waan fedhe irrattis bira dhaabatuu danda'a jechuudha. Eegalee. Naa ijoollee illee wannan amma yoo wanatti illee galateeffachuu barbaadu gaafa dhukkuba kiyyaa jechuudha. Yeroo dhukkuba kiyyaa hedduun jara ijoollee na bira dhaabataa turanii na yaalchisaa turanii baay'een galateeffadha. Amman fayyaa kiyyatti deebi'utti ijoolleen baay'een na bira dhaabbataa turanii bakka na yaalchisanii warreen kaan bakka warrumti miidiyaa kanatti na beekan illee bakka na yaalchisanii Addis Ababaatti na waliin turanii amman Jimmaatti amman fayyee qaas jedhutti kana akka galata guddaatti ilaala jechuudha. Reedi dhukkubni kee maa inni garuu beekteetta? Dhukkubni kiyya garuu bakka biyya namaatiin beekta karaa kanarratti waan danuu dabarfamee dhaqama bakka kanuma keessa bakka achumatti na qabe jechuudha akkuma achi ga'e. Bagara bisii maaliifu? Wallahi alhamdulillah fayyadamma. Alhamdulillah. Akkasi ati ganda kami jedhaa jiru ijoolleen tokko eessa dhimmaan taatee ganda kami? Guumaa beektanii? Ande doomsee haraam. Warra hoccii beektanii jedhiniin. Maa jarri jara naqamteeti miti? Gaasiraadha malee wajjiin. Wallah naqamteen seefar. Gaasiraadha. Wallahi jangan gurgura jiru. Hangga gurguru ni hangga orang cuntau. Nah, wajib jangan dikawal di berita. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagaleen beeku wayin nagaya sibira. Wallahi kan dia tiga. Hedduu dhagaa ijoolleen jiran beekuu dandeessa dhagaa ijoolluma miidiyaati garri caalu. Beek boos waan kennite hin balleessini gaasilaa kennite shuu haada. Ana Beri beri dan switching kan urut di mereka ni. Mana di kita ne fedhannu. Kau aja. Jadi kan anda bersakata terlalu. Ready waay kan karra wala tokko. Caranya aja kira. Kan jaalalarra wala loo tokko nu jedhe. Kan siyaasaa himti kan jaalalarra. Cuma kita ini dah, cuma kita ini wallahi. Kan jaalalaa yeroo jettu kaa hedduudha beektaa nama jaallatu tokko nama jaallataniifi. Lama kan jaallatanii dhabaniifi. Jechuun egaa yookaan isa jaallatee dhabaa yookaan isa jaallatee dhabaa. Isii jaallattee dhabde mee jedhime. Ani moo moo barreessuudha si. bara qeerroo fi qarreen naana itti qaxarte qalloo tokko jaallanan gabaatti naa qaxarte beektaa. Burte qannasi xiqqoo walaloo dhaggeeffachuuf hinu. Ennaasii galee. Maa ammattii kana mootti fufi kaa. Way kaama mallee yooma fixe. Bara qeerroo fi qarreen naana itti qaxarte qalloo